ummata keenyaa akkuma agartan kanatti jechuudha shamsaddiin xaa mahammad jechuudha guyyaa 15 dura gurri isaa akkuma dhukkubee ta'u malee irraan tana september 2020 jechuudha mana haakimaa kooriyaa hospitaalitti dhaleessanii turanii akkuma mana murtiirraa bahaniin jechuudha so haa ta'u malee yeroo sadaffaadhaaf kooriyaa hospitaal kanatti dhalaahu isaati yeroo sadaffaaf illee asitti dhalaahu gargaaramuu hin dandeenye jechuudha sababni jarrattiin tun yeroo gartee erga doktarri bahee fidan jechuudha yeroo maraawu amma taraa sadaffaadhaas dhufuun isaa jechuudha sa'aa 9 jechuudha kooriyaa hospitaal doktarri gurraa qabahu jechuudha isaan immoo yeroo hunda akkuma gartee yeroo 2 dabarte godhansanitti arraan tanas sa'aa 9 fi cinaarratti fidanii doktorri isaan duratti bahee jechuudha kana jechuun shira guddaatu bakka kanatti dalagamuu jira manni murtiidhaa immoo akka inni wal'aansa argatu hayyamuufillee gama keessatti jechuudha jarattiin shira oofaa jirti gizee mara yeroo doktarri bahee fidanii jechuu irrallee guyyaa 3 kaasitti dhalaa'ee doktara hin arganne haa ta'u malee shamsaddiinii gizeen nagaa gaafadhullee na dhaga'uu hin dandeenye harka ol qabaa gurri isaa akka malee dhukkubaa akkam jirtallee jee gaafadhee gurri si dhukkubaa jeellee gaafadhee jechuudha itti dhalaa'ee gizeen gaafadhu gurri akka malee halkan akka malee na eegisiisaa akka malee na dhukkubaa gurraanis waan akka hin dhaga'u jedhee jechuudha haa ta'u malee mi'a ammas borus waan ta'u gartee walumaanuu hordofnee sanitti na borutti ammas baalama manni doktorri qabeefii jira jechuudha sa'a 4 irratti sa'a 2 fi cinaa ganamarraa jechuudha immoo haa ta'u malee isaanilleen akkuma amma duraatti yeroo dabarsanii dhufanitti ammas yeroo dabarsanii dhufuun isaanii gartee beekamaadha jeetii yaada hundaafu shamsaddiinii fi du'aayii godhaadha gurri akka malee na dhukkuba jee. Du'aayi godhaadha inshaallaa du'aayi teessumni ni qeebalantii fi oromoonni hundinuu jechuudha shira guddaan irratti oofaa jiranii naan jeetillee natti hime shirri isaanii hunuu gartee akka malee waan garaa nama nyaatu wallaansa tokko malee yeroo adda addaa keessaa asitti deebisu waan hiikaa qabu miti gurri immoo akka malee dhukkubaa halkan iyyaa bula saniif immoo namni dirqama dawaa argachuu qaba gaasilaa jechuudha akkasiin shirri isaan nama irratti dalaganii kanaa sanii jenneetillee waan himnee finnuu miti gaa uummata keenya jechuudha. Akkasii du'aayii godhaa fi miboruutti rabbirraa hafetu jaa inshaallaa akkasii jiraadha miti. Nama tokko nama dila kanaan oofaa jirru kun.